kana agar garu bra dabannu ajabesinu adara kesan adara jadani yero kesti memambu sani sin kadata sin itti hada gamo bolo takiyaz jelas nin jada hati echun mani nipsun qabu galatoma ganni jabada nama koy mahallaqa ergutti de wale dufe si nagalti ta shi amman galti dufe tan namatti me bebe dufe shi eshi sara ethiopia shado ko eshi ergatta orgulu barbadan ya dawrini ya chu barbadan hada kana bukke dabada e ma hada kana ra korra malo hada gara hada ti roboti bri ngum bri gudra bi bri tikada bri kum ni pito bri tikada pili summa ta ko masa garami ko sababalla sababalla da sin arke sandire ra da umata ko hada mal gona shekam gona hada baka kana ka jirtu hada imbeina gargar sai kabayete umata ko gargar sai kabayete imbe garu mal gona re nule ra ko ti ge sa fulle no dabe duga no wala malo hado mata na abjet wan brati biti hado mata na abjet malo umata ko malo hado mata na abjet ko pilin ki ta goda me ko pilin ki ta goda wori ken nun danne ne ko pilin ki ta goda na mota tinu fida warota mof libre jiranitti nu himame warota libre jiranitti warota forora gurgudda qaba libre jiranitti nu barre sai mubarak libre jira bana ganni ko tin barbadam ta jedani mana ganni ko tin barbadam ta jedani mubarak jira da ka so ti barre sa bana ganni ko tu him barbadam ta jedani odande accounting ko barai jira kuma tokko kudan shantami tokko torba torba soddomi laba shan accounting banki dalale etiopiaat banki dalale etiopiaat accounting hanada saneti ana kawote chuda account akawote anarme shida kanarme arme akawu mucha yachu angara abati tap tap goda coupling goda me coupling goda tap tap coupling goda coupling ke saninjuru tap tap ke saninjuru matabe coupling mallaka be tigaru namo thano fida barali mana kana kolbo maro namo thano fida tiktok ni amma ko be tan barali sa gedi goeja please man oromo ti amalo Mano roti amalo. Haye urji dubadme dubad dawrine ya chu barbadane ya dawrine ya nemmo bakke galak sa namo seenu barbadane. Bakke warjala galak sa dem. Urji mbute chitte okay. Waroni seenu barbadane. Gani ko nande biasi? Ashi, rakko ka washi. dubada or dubachu dende sar or jala jirtan dubachu rini sen dubada ufa yer diwante ufa yer dibri ta kabri la masata kun bayer dibad bas ne tikan bri to pya man ta dirqa ma kun wan ta ejechu oto azib danu ko Hati nama itu in hat awan tate phone je cut. Gawa sih gadette ane sih af intala sih. Luka Arabi gadette luka nak abe. Gadette luka gani luka. Sini mau tu sini sajutan sini sakas ma boleh cut. Nampu gugya sadi lafa ke sakas kenggal ati je cut. Hat ayok awatkan. Hadara garat alang sini jeda. Hat umat ke sini nila lagi hat akan adu adoja. Kalmatu ani WhatsApp berarti segala si kamera segala kod agifat unade bisa silipu. Beli kian ni dua jira merah lakukan sekiranya kabar ada dua shan dua segan shantami sadi. Kau siapa tu aku nombor rifle. Komen si Rasmi berleza. Tulis dua shan dua shan dua segan. Dua, satu, dua, satu, dua, satu, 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 satu,
Rabbu man sing qaba amantir ma barbaddan ta waan ma barbaddan ta haa ma kana du'a wolchina malo oromo uma wanti gonu finjuru wanta if du'uma haa wolchina duutus du'o boru mujan kun du'es bira dabachu ni nafu jiraad matte bira haa dabannu isa ganne wanda
Wadni barab jirenya ka ay bisu bukiya tapi sejira sna ay bisu galchat marisiti pursati sedira jiranin sat Ethiopia gana masana modet basam idu anarga me yero tokko charana kenna ganni aga e tanchina gama ga baqa tu nama gamu inshallah ga dramo si moin gargarra inshallah ushi ada kiya ushi ganni yada him barban accounting bakke kana dabar se accounting for gudda bakke kana godi dabar se kana ni sirit targu ana faka gotan goda allaka te kodi funana jira hanon kate mallaka kuma ibashan to hanon kate kuma ibashan yenne molbu mucha hana habo janni hada tane singadde shisno akka gotan nu goda oromo ti ya ummata ko ya oromo ko malo si fulle abanne jira hati kun kun si fulle abatte koftola ti ya adaraan jedha waan mana sa'uun beeku adaraan isiniin jedha waaqa wajjinan adaraa isiniin jedha lafattis waaqattis ilmoodoo isinii isinii kenne mucaatiijiraan akka hin duune naa godha adaraa waaqa adaraa lafa adaraa fooni adaraa garaa tala adaraa harma hoosiisa ilmoodoo isinii ijoollee mooti qabadha ijoolle please masi miti qabe masi muiti qabe si enna akkasi gooftolatiyya nani fatina gooftolatiyya adara akka kiyya kana waan ija namaa hundura isinin dhaabin gooftolatiyya kun har jaarti guddoon kadhachuun du'a tokko erga waan naa godhe immoo homaa miti ilmoo kiyya bicha fayyaana ta'e ani lippuu kiyya kana akkatti qalee isaanii erge odoo mucaa kiyya naa gadhiisani dhugaarratti ana dasnan jedhu akkaman taare akkaman ani ilmoota dabarsee isinitti kenne ilma oromoo yaaduu baqa maqaan isaa kirubeeli isinitti dabarsee kenne kun of yaaduu amma baqa garaan gadi arafnee marmaan akkatti na xanxalaxalu kun haa ta'u baqa ilma oromooti kenne mucaa kiyya baqa najjeesan yaadha toon haa rakkabinaan jedhe ani maalinan isaa rakkaba maalan qabaan isaa rakkaba ani waan qabu hin beekaenu anuma akka waadhatu ani jalaa duufani benaan jedha akkaman godha oromoo ko ani mucaa kiyya isinii kenne adaraarratti adan lafatti isinii kenne waaqarratti ani isin irraa fudha gooftolatti waadaa seenaa ammaan barbaannu humna maallaqaa barbaannaa jechaadha kanaaf warri as keessa jirtan waadaa seenaa hanga dandeessan maaliifi birrii 100 hin taane birrii Itoophiyaa kinoo akkaawuntiin bakkee kana jira boruuraa qabaatu galcha yaa tulluu yaa galatooma ayyoo of hin miidhiina obsaa garuu amma namoonni seentanii liis gargaaraati bu'aan ol seenaati yaada keessan kennadha anaafis qarshii Itoophiyaa birrii jechuun birrii Itoophiyaa 20,000 naaf galmeessi nan dalcha. Garuu namoonni ol seenaati maaliif birrii guddaa xiqqaa osoo hin ta'iin hanga dandeessan humimmaan harmee kanaa qoosa.
rabbi si haa kennu akkana baayisteen haa kennitetti madaalaalamin baayisee baayyee si haa kennu qaaliin oromoo inni malkaan caffeen inni si haa kennu gooftaa kiyya anan maalan godhaamitti ilmootiyya naa kaastani baqqaa namar agam jedheera dhuga baqqaa namar marriban gadi naa deebi'aa jira kalas. Harmee tasgabbaa daa'ima meeqa qabdu mee? Afuran qaba lama lakkooleen nade garuu hin jira. Lama biyya jiru? Lama biyya jiranii lama immoo hin jiranii. Lamuma qabdi yeroo galee. Lamuma qaba. Amma lakkuudha nama tokko si duraa qabame kuni? Laa. Lakkooleen hin jiran. Okay, hin jiran isaan lubbuudhaan. Lama kan deebi'an lama qabdi too. Ani nan bare ani nan bare ijoollee taawwaaluu nan bare. Isinitti mee jira amma innaa gara biyya Liibiyaa deemu kana isinitti mee jira? Natti ninne ani gizeen biiroo keessa jiru nan bu'a inni naa dawwallaa maal taatee nan jedhe akkatti biiroo dhufee tan taa'ee jira birrii isin erguu dhabeeta waanan isin erguu hin jedhee faasii gaara jechuudha ayisooshii dhiisi birrii dhabnuu bocha waanan fayyaa keetti ayisooshii ani immoo jadheessii dabarsaa nan jedhee ati maal hojjette naa dabatti taa'itti. Ati timirtuma keenaa maari gaafa ati timirtii keenaa tamaartee kalasani isin timirtii keessa fixannaa naannoo du'ullee garaa nan nyaattu jedheen ergaa dhuusaniiti daa'imni baqqa sammuun isa gara biraa dhaqee amma dheengadde dhagaadde kaani gudii kiyya natti ni manneenni na dhoksee deemee anaanaa dabarsuuf ikkasii biyyeen natti dabartu ana waa inni isa dura naansu taa'uun dabartamee muri waa inni kiristaana waa inni musliimaa ilmootoo dura naansu. Maaluun booyinaa jedhaani ganni maaluun booyin jedhaani. Akkamittiin hin booyin je'aan qabaadhe hin buusuuf akkamitti hin booyin je'aan ani nan bara ijoollee too nyaachuu. Maaluun rakkoon booyinii dhugaa waaqa maaluun booyin. Harmee tasgabbaadha yoo rabbi jedhee uma ba'a oromoon kun hundi jiru seenaa ta'a keessattuu ijoolleen tuulama seenaa isinitti ta'aa jechaadha. Wanti kun seenaa isinitti ta'a. Eenyudha as keessaa namni biraatti waadaa gala. Waadaa galaadhaa namni biraatti jalaa gadi bu'aa pilis. Anillee birrii 1000 nan galchaaf birrii Itoophiyaa jechuudha. Okay, akkaawuntii kana sirriitti siif galee akkaawuntiin kun guddaa galata makee. Wanta tokko dubbachuun barbaada. Barreessiif. Kun jechuudha. Namni gargaaru baay'ee jira waan ta'eef isin gizee. Oromoo jettan isin uummata Itoophiyaa jedha. Uummanni Itoophiyaa kan gargaaru kan biheeriin biraallee jira waan ta'eef isin uummata Itoophiyaa jedha. Maaliif Oromoo jettan jechaa jiran namni jala? Kan qabeenyu isaan miti. Abbaan fayyadu dhufee ture gargaaru. Ganni sagaleen kee nagaama. Yaa. Makki Arsii birrii Itoophiyaa 1000 barreessiif. Screenshot godhadhaa please. Masii dubbatti Masii Salaalee. Masii Salaalee kan jiru ani 3000 qarshii Itoophiyaa. Masii Salaalee qarshii Itoophiyaa 3000 please warri waadaa galtan nadaraa keessan. Inshaallah amma dabarsinaaf ganii yekinoshi Alamnash kan jedhu kana wajjin mana tokko hojjanna 1000 amma dabarsinee jirra riisiin gizee deebisee erga. Namni biraa taanee galcheen jira si malee ati 3000 namni biraan galcheera. Na bira jirti hojiin galchine amma kennanii jirra. Ishii Alamnash kan jettu tulluu dhagadi kan jirtu. Okay, Alamnash birrii Itoophiyaa 3000 masii eenyutti? Masii Salaalee jedhama.